itti gaafatamaan nama lama tokko warra koomentii ishee jala teessanii sa'a 24 guutuu jibbitan miti hilaalinaa bira tarba jette miti jette miite beekte saa gootu wallaalte saa gootu beekaan immoo dubbii callisa dhiisaa bira darba lammaffaan immoo warri uf oksite profaayiliin keerre eenyummaa kee hin qabne wayi wangeelatu si jala guutee jira wayi quraanatu si jala guutee jira maqaa gandaatti moggaafatte profaayilii makeerrarree suurri kee kan hin jirre uf duuba dhokattanii mucittii kana fuuldura godhattanii deemaartan shawaa king ani sanyii eenyuti warrettan ifii keessan fiilla fiititti bahaa dubbadha yoo dhuguma garaa qabaattan garuu mucittii daa'ima hojiif kaleessa biyyaa baate akkamitti akka biiftuun biyyaa baate akkamitti akka biiftuun maal taate seenaa tuulamaa fi siifoon na bareechanii na beeku jalqaba yeroo isheen biyyaa kaaste beeka har'arree biraa hafa warri maqaa isheetiin daldala godhattanii dudduuba dhokattanii mucittiin kun akka ganda namaa arrabsitu duubaan gorsaa duubaan waa meeqa jechaa namni isheetiin beeka isheetti waan qabu darbata sinoo uf duuba dhoksitanii jirtu ka as baastanii uf mul'istanii bar profaayilii masuura keessanii as baafattanii dubbattanii bar otoo ijaaf ijatti akka ishee as baatanii dubbattanii waa tokko garuu jirtu har'arree warri keessan summii mucittii kana abiddatti darbachaa jirtan duuba dhokattanii mucittii kanarraa gora jireenya ishee jiraattu keessattuu namni biizinesii dalagu walaa amaaraadha walaa tigireedha walaa oromoodha homa tokkitti hin jedhu maal biizinesii irra jirti nama dalagaa online irra jirtu hojii isaa qofa hojjetatu meetiijii irraa faa baradhaabe ganni oroofaa irraa baradhaame keessattu akkas jedha abbaan kiyya dubbii isaa keessatti barrii dhufii cufachuurra arraba dhufii cufachuutu caalaa jedha barriin dhufii yoo dhakaa kanatti guurrattee bulte du'a si oolchu garuu arrabni kee du'a si oolcha dubbiin arraba keetii ba'ummoo si oolcha namni dubbii arraba keetii ba'u beeka malee waan garaa kee hin beeku kanaafuu ijoolleen keenyarree mucittii kana mee tuffadhaa rabbiif jedhaa irra darbaa fi warri duuba dhokattanii mucittii kanatti akka akaan darbatamu gootanirre irraa gora shawwaa ta'uu keessan sin hin beeknu ani oromootti beeka abbaan tiyya ati intala oromooti jedhee oromummaa kiyya na barsiise na guddise malee gandatti nan guddisne kanuma qofa sinii dhaaman waan lama kuyyoo irraa dhaabattan malee mucittii kana abiddan caalle keessa buushusaa deemtu ammallee kanuma qofa sinii dhaamaan galatooma dhiifama namni natti mufattanoo jiraattan. Hayyee biiftuu galatoomi dhugaa yaada gaarii kennite xalanni biiftuu akkuma biiftuun jette ijoollee koomentiitii fi warroota sobdanii ta'ee ofii keessanii dhokattanii ishee afoo aansitanii daa'ima haasoftan jechuudha. Profaayilii keessan keessa eenyummaan keessanii jiru namoota baay'eedha wanta akkana kan dalagu suuraan kee hin jiru viidiyoon kee hin jiru garuu maqaa namaatiif warroota daldaltantu jira kuni haqqee jirtu jechuudha kan isheen dubbatte. Warri moon warrafitan galatooma hundi keessanii warri arrabaa fudhi gaddeemtan jiraadhaa hin badinaa akkanumatti nu arrabsaa jiraadhaa arrabni homaa nama godhu bana garaachillaa waan tokko arrabni anarraa fakkeenya fudhadhaa na arrabsanii dadhabnaan dhiisan an arrabni an akka arrabaa galateeffadhu jiru ani miidiyaa kanarratti arrabni si jabeessa arrabni akka ati gadi hin jenne si godha jechuudha. Warroonni namni naara jettee nama arrabsitan no ani irraa nan aara ture amma garuu akka nan afaan baasee dubbadhu na godhe arrabni sin na arrabsitan ofitti amanamummaa akkan qabaadhu fi akkam gadi ba'ee ofirraa mormadhu na godhe. Ani hadda eenyu bira taa'ee mootummaa xaqilaa ministeera bira taa'ee nama ofirraa addeeffachuu danda'u afaan kiyya kana kan na godhe afaan ijoolleen na arrabsituun galatoomaa jiraadha. Warri nu arrabsitanii akka nu onnee godhan akka nu baanee haasofnu gootan nu jiraadha isin hin jenna. Piliisoo isinii danda'ame immoo dhaamsa ani Oromoo guutuudhaa qabu micayyoo tana dhiisnee hunduu jireenya keenya haa jiran koomentii jalatti arrabsin isheedhanis koomentii ishee haa cufattu. Warri sappoortii gootan sappoortii godha. Ani doon Dubaay jiraadha sappoortiin godha micayyoo tana ani Dubaay hin jiru. Haa dalagattu dhiisa piliis bakka irraa bu'aa. Mi maal gootoo hin midhamti maal finnaa micayyoon midhamti bu'aan ani argadhu jira hin jiru bu'aan ati argattu jira hin jiru.
bakka mi'oon dogongorti namni dogongora bara. Anaa miti haatiin dhalti hin dogongorti. Namni kamuu hin dogongora. Milichaa fi milichaan walitti bootee gaafa wal cabsitu jira bara. Odoo gullichitu. Bakka walitti bootanii miti araaramtan irraa bu'aa bakka koominti jalatti illee nama nasa baay'eena adaraa rabbii. Kana dhaamsaanii qabu yaada keessan ibsadhaa. Dhugaan galatoomaa ofumaa keessanii nama guddistu ofumaa keessanii gan nama deebistu. Ani gaafinati ta'a. Kan fuula godhee nu guddisu isinumaa. Kan deebi'ee wal arrabsu isinumaa. Mee wal isin arrabsina kutaadhan. Kutaan hunduu madaa mataasaa qabu. Madaa qabna hundi keenya. Na kana dubbadha. Ijoollee xiqqoo ishee waa'eedhaan ture jecha amma biiftuun jettirratti hunduma keenya hin ga'a hoo barumsa ta'e. Tokko akkuma caaltuun jette nama keessan guddiftanii raawwattanii maal buchulaa sareetuma durreetti guddisee dhumarratti kan nyaatu tokko waan akkasiiti bakka ilaalchumti keenya iyyuu hozzum jedhee ilaalee jiru. Maaliif nama hin dogongoraa eenyumti hin dogongoraa lage wal gorsuudhaan wal deebisuudhaan dhiifama kan caalan jiru. Contoh memang baay'ee onnechaa turte dhugaa rabbi ilaalan ture waan ta'eef. Kanaafuu baay'ee haasa'uun barbaachisu biiftunis caaltunis kan ifoo beektaa waamati suutiraati. Simti lamaa silkiidhaan illee ta'u as miidiyaa kanaan illee ta'u yaada kennitanii fi bakka aalama kana keessaa ba'uu qabdi. Baay'ee gubaa turan guyyaa dhaggeeffachaan tureen. Jalaan barreessiif illee bakka baay'ee hundoom cufadhu jedhee illee naa dhaga'uu didde malee. Ishii dhiifama kan caale jiraayi yookaan dhugee barakinaa bitadhee dhugee akkas ta'uu jechaa turte mucoontun. Akka kana geessu maaliif ta'a? Namichi koomantii jalaan barreessitu yoo silkii ishii beekte silkiidha waa jedhiin malee koomantii addabaabaa irratti waa hin taane jenne ilmoo namaati lammata dubartiidha. Fageessi yaadi koomantii mannaaraa keessa teechee addabaabaa haalamarra teechee jecha hin taane jecha xuqurra. Ani biiftuu caaltutti donaare aduu arrabatee bar caaltuun miidiyaa irratti hin baatu bar. Siriidhaa hin jabeessan nagaa gurraacha godha mucayyoo. Inta nakkarti hin da'u. Kanaafuu caaltuuf ishii sun tokko ta'uu hin dandeessu. Xiqqoo ishii sun ganaa itti hafa waan ta'eef adaraa isin hin jennaanis albaata kanatti haaruu kanii fi kaan jechuun isaa hin hafu abbaan barbaade waan fe'aa jedhu waan natti fakkaate dubbadheanii wal jabeessaa mucootana kana keessaa baasaa irraa bu'aa warri irra jirtanis galatooma. Ani illee deebii nageenya waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu obboloota koo. Egaa akkuma beekamu samoona kana ajandaan biiftuudha. Sababa isaatis hundi keenya hin beekna. Sababa ishiin itti ajandaa taates dhugaa dubbachuudhaan taana namni keenya nama nyaachisee nama keessaa nyaata. Dhugaa rabbi jechuudha. Takka abadhaaf abbaan qabdu jedhuun takka kadhattuu jedhuun baay'isoo kadhachuun mudoon qabu hannatu mudoo qabu. Micayyoon kun odoo amma kadhattu hattee wayin ajjeesuuf barbaachisu wayin hiisisuuf barbaachisu. Sababni isaa hattuu waan taateef jechuudha. Kadhattee miti harka isaaniitiin laataniif wayi kiisii seente kan ammaa waltunna maa wal xiqqeessina. Amma inaaffadha bakka micayyoon tun sagalee ishiitti dhagaamee sagalee ishiitti femesii taatee jedhanii inaaffaa malee wanti biraa rakkoon biraan jiru. Inaaffadha bakka itti naafan maa jiraattidha. Micayyoon kun mataa ol qabatte irraa bareeda haala bareeda keessa jirti. Inaaffadhaan akkana isaan godhu. Wanni ishiin balleessite jira. Namni kamiyyuu hin dogongora akko. Namni nama ajjeesee dhiifama wal gaafachaa oola bara. Wanna xiqqoo mootii qaban. Namni hin dogongorre hin jiru. Nama ta'ee hin dogongora ishiitiif dhiifama gaafata. Wanna akka ishiin abdii kuttu akka ishiin hin jiraanne maaliif taasisu? Yaa Oromoo please koomentiin keessan waan hin taane yoo nama alatti barreessitan abdii nama kutachiisa. Waan hin taane jalatti hin barreessina. Yaa jiraattu. Micayyoon tun eessa dhaqxi? Saba qaana qabdi. Oromoo dheettee isinitti hirkatte. Eessa dhaqxi mee? Haadhaaf abbaan qabdu. Haadhaaf abbaa keenya har'a qabna malee bor maal akka nurraa ta'an hin beeknu hundi keenya. Haadhaaf abbaan qabdu ati akkas hin taatu. Ati akkasiidha. Ati durriyyee. Ati maaliidha? Wanni gurra namaatti hin tolle jedhaniin jechuudha.
Please ragatta yaa jiraattu ofiishiitiif haa jiraattu dhiisaa. Eegammoo kennitaniif itti waqqasaa jiraattanii nu gaafadha tokko keenya sinii deebise. Dhugaa rabbii. Ani gama kootiin duraan ishiin beeku ergan ishii beeku qabe kana dhugaa rabbii baay'ee garaana nyaatte jechuudha mucayyoon tun. Abiibtidha wannati beekuu qabdu warri ishii gargaaree tasa ta'ee arrabsaan jiru. Warri bakka biiftuun jirtu hin beekne warra fooloo irraa hin qabne warra maqaa jijjiirratee akkasuma tokkotti guddifatudha malee namni biiftuu gargaare tokkichisaa dubbachaa hin jiru. Arrabsaas hin jira gorsaa jiru ofitti qabanii jechuudha akka ilmoo ofiitti. Oromoon si maraachitee afaan keeti laal quba afaan si keechee biiftuu amma dheengadda gaafa dubbattu seenaan hin jirti seenaa ol galchaa ishee wajjin mana akkatti teechuu dhabdee anaaf ishii geemii namatti ergattee anaaf ishiin ol galchine. Wanti ishiidhan jedhan dhugaa waaqayyoo an ofii kee dubartummaa koon of jibbe. Kumantii jalatti giddiin ilaala akka Hacaaluun yoo oromummaa fudhachuu didde giddiin ogaasna akka daa'imaa jedhasan quba afaanitti dhaanii giddiidhaan hooqqisiisu mica'oo jala deemanii. Sinii galee akkatti teechee hojjettu dhabdee akkatti dubbattu dhabdee kumantiin isaan barreechaniif si gaddisiisa. Ani otoo wanti gurguradhu jiraadhe oromummaa koodha. Dhugaa rabbii jecha hin taane dubartii oromootiin dubartii taate dubartii oromootiin kana jechuun ishii baay'ee na gaddisiise. Safuu akkamiiti? Ishiin dhadhaa dibaa jirti. Okay, biiftuun ganda yoo arrabsite ishiin maal godhaa jirti? Dhadhaa dibaa jirti. Dubartii taanee akkamitti safuu ganna? Dubartii taanee akkamitti aadaa keenya haati keenya itti nu guddiste abbaan keenya itti nu guddisan kana wallaalla. Okay, ishiin barandaatti guddatte ishiin baalagee haa jennu. Isin warra akkasitti jecha dhiirri hin jenne jettaniin kun dubartii taatanii. Isinoo maal jenni? Kana gaafii natti ta'ee micayyoo kana ooftanii akka boonii haadatti gashitanii dhugaa waaqayyoo ammallee mica'oo tanaaf kutattaniirtu. Booniin gaafa mana biiftuu dhuftu wanti namni kunni sadi ishiidhan jedhu namni hin jedhu komantii san gadi baasee hunda keechan bossootuu danda'anyaa jechuudha. Viidiyoo sannan waraabee biraa qaba. Micayyoo sun garuu gaafa duutu bakka dhaabbattu dhabde. Makiinaan bakka dhaabbatu dhabe. Firrishii bakka dhaqu dhabe. Hundi keenya boonyee maraanne. Biiftuufis akkasiif taatu. Dhugaa rabbii biiftullee maraachaa jirta masammuu gadhiisisiisaa jirtu irraa gadi bu'aa doolchee warra kaffaltaniif miti warri ishii arrabsaa jirtanii caaltuu jechan jedhe keessatti si aarsee wanti raadhe ka duraatiif dhiifama miira keessa seenee waan ta'eef dhiifama naaf godhi kanarra hin dubbadhu. Oromoon aadatti ol kennuu beennaa wal awwaaluu beennaa gaafa duune hayyi olii jechuurra amma ol dhiisutu caala haa hojjetattu dhiisaa bira darbaa tuffadhaa. Ishiin erge balleechitee nuti warri ishiirra jiru dhiifama sin gaafan wanta barbaachisu hin goona irraa bu'aa jiraattu. Dhugaa rabbii irraa bu'aa. Takka ka afaan ishii eegu bar. Anuma odoo ta'e dhugaa rabbii nan jedha. Anuma tana otoo ta'e naala dhufanii waa barreechinaan miira keessa seeneen uummata arrabsaan. Hin danda'an obsa qabdeeyyuu ishiin. An obsa akkasiin qabu. Dhugaa rabbii. Jette rabbi. Dhugaadha. Warri dhagaa jirtan rabbiif jedhaayyuu warri itti dhiyaattan. Ani sagaleellee qabeef barreesseef illee naaf hin deebistu. Warri itti dhiyaattan rabbiif jedhaatoo micayyoo kana bira dhaabbadhaa. Gorsaa daa'ima dhugaadha daa'ima. Daa'imummaan immoo yeroo hunda hin jiru bakka of dandeecherti. Waggaa 18 dabarraan daa'imummaan hin jiru habiibti. Of ta'eedhaanii bakka gorsaa. Dhugaa rabbii wanni miidiyaa kanarraa nama lubbuu namaatiif deemu bar. Uummata gammachuu namaan jaalatan dhugaa rabbii jechuudha. Gadda namaa malee. Imimmaan ishii kana hin dhugdu. Mee maal argattu? Mee maal argattu yoo ishiin bakka ishiin nyaattu san nyaattani? Rabbiif jedhaa dhiisaa. Micayyoo tana dhiisaa. Haa jiraattu bakka dhiisaa. Nuti hin barbaanna bakka dhiisaa. Sababa laatu ishii barbaada. Namootni xiqqoon hoo jibban namoota baay'eetu ishii jaalata micayyoo kana. Dhugaa rabbii. Hammanumaan dubbadha caaltuu bakka itti fufa. Dhiifama borte siifaniitiin ol deebisame maaliif gurreetti bilbilinaan jechaa jirti. Mee siifa kottu gal. Siifantu lama.
isheef bilbileera biiftuun hin kaastu hanneen irree bilbilteetti fi hin kaasaan jirtu namarra mana ammoo baateettidhan ijoollee bira deemtee bakka deemte rabbi beeka siifa kottu galimaaf gurreetti bilbilinaan jettu. Viidiyoo ishiin amma waraabdee argitaniirtu duwit godhee jiraanii of jalatti dhugaa rabbii jechuudha. Viidiyoo amma waraabdee Dhiira keessaan barreesseeraa fi narraa bilbilayyuu kaasuu didde. kana abdii kutatte rabbi. Namni hojjetatee namni yoo jijjiiramin jaalatan keenya. Dhugaa waaqayyo. Namaa jibbu gadda namaa malee takkaayyuu dhugaa rabbii. Mee ilaala maali saba biraan laaltanii? Dhugaa rabbii jechuudha. Mee saba biraa laala. Barnoota isiniin ta'u. Kaleessa waan biraa, arra waan biraa. Muzee tokko dhugaa rabbii miidiyuma kanaa nama jibbisiisa. Waan xiqqoo dhuma wayii dubbannaan illee baay'ee naasofnu. Yaa'u miidiyaa kanarra kan guute warra fakkeessituu fi kashalaphee qofa malee yaa'u gootonni miidiyaa keenya irra ba'anii goonni miidiyaa irratti miti kan qabsaa'e gootonni keenya yaa'u biiftuu jechuun hinaaffaadhatti irraa qabu malee mucaan kun waan biyyallee arrabsite gandallee arrabsite miti. Nyaachuudha barbaadan ishiis akkuma buuniitti malee mucaan kun waan ganda namaallee tuttee miti. Dhiifama gaafatte. Dhiifama immoo eenyuun gaafatu? Eenyutu Wallagga bakka bu'aa kan bahanii dhiifama gaafatan? Eenyutu hangafa Oromooti bahanii dhiifama isaan gaafatu? Suma dhugaa isinitti himu. Nama 2,000 Wallagga bakka bu'aa moo nama 2,000 Shawaa bakka bu'a? Kan halkan guutuu raayyaa bulanii mucaa tokkotti irraa. Hanga kana murtoo hanga ishiin fudhattutti eeganitti. Uummata asirraa sadaqaa isaa kadhachuun moo yoo ta'e irraan beekamu malee hundumtuu kadhataadha kan miidiyaa kanarra jiru.